Jaalala isheef jedhee waan baay'ee taa'eera. Ta'uusaan hin fedhu dhaabucha koo dura. Warahmatullahi wabarakatuh. Daawwattoota fi kabajamtoota Kuulaniitu baga jiraattan. Tube. Roozaa Tube. Roozaa Tube. Kuulanii Tube. Roozaa Roozaa Tube. Roozaa Tubii fi Kuulanii Kuulanii Tube ni beeytansaa. Nu beeytanii miidha akkuma beeytanitti kaa nuti akkanuma waliin jirra. Nuti yoo daawwattoota keenya dhibanne qubaman kota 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 daawwattoota kota gara gad deemna. Daawwattoota laal nuti kun jechuu ni beeytaniis. Ni beeytanii. Isinii himnuus. Maaliif jennaan nuti kun warra yuutuubii irratti kalee wal barateemti. Dur wal baranne wal beeyna. Dur wal beeynaa, hedduu wal jaalannaa, bikka hunda Akka turre. wal jaalanna way wal dhabuu dandeenya. Hedduu takka wal jaalannaa, hedduu takka wal kabajnaa jechuudha. Bikka deemnu guutuu akka saree. Kuulaniin sareedhanillee as kara keessanii wanni nun jettanii tokko tokko beeytanii jirtanii qalbii qabdanii sareedhanillee as kara keenya nuti bakkeen jiru baadiyaa jirra. Akkuma practice godhe kuulaniin immoo isinirra dalayde laala, isinirra dalayde laala. Kuulanii Dalage jechuun isinirratti. Bombi isinirra dhooste. Takkaa prankii kana namni irratti dalagee hin beeku. Prankii addaatiin fide. Deemaa, sareedhan duraanuu as karaa nun jechu jiranii. Egaa takka prankii kana namni irratti dalagee ni beeka. Hin beeku. Takka prankii kana ta'aniitu hin beekan. Warri Roozaaf Kuulaniin akkuma wal jaalatanitti wajjin deemanii jettanii baay'ee galatoomaa, nu sirri wal jaalanna. Nuti dhugaan waan wal jaalannu jiruun addaan hin baane yoo du'a taate malee anaaf Kuulaniin akkasi beeka, jaarsi kennallee tokko. Jaarsa keenya jennaan bika kana waan takkaa yaadadde. Maaliif naaf isiin hanqaadhimaa kiyya yeroon isiniin jiru jechuu naaf isiin bikka takkatti nama saahibaa akka keenya wal jaalatu yoo harkanne bikka takkatti aruusa godhanne bikka takkatti heerumnaa jechuu jirra isinii galee. Saniifuu malee tokko tokkotti ni heerumna jechuutti Hin heerumnu. Aruusni keenya saalaan keenya bikka takka. Saniifuu namni saahibni San keenya. qofa haaree Kuulanii wanti hunduu bakka takka. Akkasi wanni hundi bikka takka jechuudha, aruusni keenya bikka takka, duuti teenya bikka takka, inshaallah. Malee nuti Kuulanii fi Roozaan addaan bahanii Biyya biyya jiranii. Akka wal bira dhufneetiin isin agarsiifne agartanii maa isin. Akkanatti haala kanaanin kun Roozaa bira dhufee, Roozaan na afeerte, Roozaan na bira dhufuu qabdaa jettee isin na yaamnaan jechuu isis haaluma dhukkube sana agartanii miti, isiin dhukkubnaan dhufee laaluu dhufe jechuu, baadiyyaa laalee isii gargaaruuf laaluu dhufnaan sa'achumaan jechuu yaanni naa dhufe, yaanni akkamiin naa dhufe, akkanatti hin qaadimaa kiyya jeeni baadiyyaa dhaqee akkana akkana yoon isaan godhe hojii yaanni kun naa dhufe, isirra prankii san dalage jechuudha. Akkana jaalattan gaa wanni san prankii akka ta'e beeytanii jirtanii, warreen prankii ta'uu beeytanis, warreen prankii ta'uu hin beekanis dhiifama akkanaa gootan. Maaliif jennaan prankii isin irratti hojjechuu fadeeti miti, garuu gaa maaliin godha, diraamaatti laffaanee waa meeqatti laffaanee Laaluutti hin jiran. Laaluutti hin jirtan. Waan prankii maal maal jaan kana garuu daftanii laaltan isinitti tola jechuu saniifin prankii isin godhe malee waan birootii miti. Akka ammaa irra deebitanii of folchaa jaan isa na of folchaa, dhiifama naa godhaadha. Dhiifama godhaa fi Kuulanii jechuun Kuulanii akkuma beektan hedduu jaalattanii, nama hedduu baay'ee jaalataa, Kuulanii itti yaaddeeti miti. Duraan anuma bira dhufuuf kaatee hedduu waan Yaadaan naa dhufe. Booda yaaddi kun dhufee kanas daawwattoota kee prankii godhuu qabaa, kan isaan prankii goone eenyuun prankii godha ka jettu, prankii isin goote kan isin malee maal Addunyaa guutuu qabdiree. Isinitti hin taphadhe, garuu diraamaa prankiin akka kiyyaa inuma hin jiru. Prankii akkana namni akka kiyyaa prankii isin godhe prankii seenaati kun. Maaliif jennaan prankii ilaa paartii meeqa namni akkamitti Wallahi prankii nama godha. maashaallah, bombitti dhofte wallahi. Akkasitti prankii akkasiitiin isin godhe jechuudha haqan. Prankii akkasiitiin isin godhe jechuudha. Akkasii ammaan tanaan manarraa baanee. Kana kun telefoona namatti shiriinii qabatan. Kan caccabsaatuma yaani. Akkasii hordoftoota gaa akkuma agartanitti har'allee isin daawwachiisuuf wanta kana. Askarri kennallee numa duubaan deema. Askarri keenya kun Askaroota keenya kuni nu eeganii. Akkasii daawwattoota kiyyaa, Kuulaniin akkana jirti, akkana baadiyyaa daawwachuuf jirti. Garuu amma na biraa deemu deemti. Daawwattoota kiyya gaafa isin deemtan akkam godhashii bee. Amma sanuu wajji taphachuu, wajji kofoluu, wajji haasoo, wajji rafuu, wajji ka'uu, wajji bahuu barree jirra. Yeroo hunda giseen akkasitti na daawwadhaa na faana tura isin hin jawsan guutuu isin. Eeywa! Laalaa ijilisu naanaan isaa wal dhoko tokko. Ijilisu ijilisu. Ijilisu lama. Akkasitti jechuudha. Ijilisi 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 naanaan jee. Akkasitti jechuun daawwattoota keenya waliin hedduu turtii gaarii waan hedduu hedduu hojii dabarsinee jirra. Gizee akkasii gaara san daawwannu gizee maal jennu isiin na faana ture isiin na wajjin na gargaaraa ture jechuudha kophaa kiyyaa miti. Akkasii gaa har'aan tana yoo har'a ta'u baates boruuf iftaan keessa biraa hin deemu deema. Hangaan biraa deemee gaa isiinis ni dhufti garuu na booda hin turtu yoo rabbi jee baay'ee takka turtaame. Baatii mata kakkaa tureetiin dhufa anillee biyya magaalaa yaaleetiin jira. Kanaaf daawwattoota kiyyaa anaaf kuulaniin akkanatti yoo jiruun addaan hin baanu yoo du'a taate malee jennee walii galleetiin jira. Aruuza keenya Aruuzni kennillee tokko. Saayiba akka keenyaa warra wal jaalatu yoo jira. Jaarsallee tokko jennee boodarra wal lolla jennee dhiisnee. Nuti kun akka wal jaalanna jaarsa tokko. An garuu jaarsa yoo tokko teellee aadii jeetiin ture maaliif? Ana tana hinaaffaa guddata. Akkasika nuti yoo tokko heerumnillee homaa rakkoo hin qabu jeetiin ture garuu isiin la tokko Ana tana hinaaffaa guddata. Ni naafti beekte isiin jaarsa tokko jaarsa sheeriin faduu tokkummaan fadhaa jette. Ani jaarsi kiyya akka na biraa bakka takka deemuu hin barbaadu maaliif ree bas hin jiraa mire dhugumaan hinaaffaa qaba jaarsa kiyya wajjin taa'uu barbaada. Ani yoo miskiintittiin tuni tanii hin hinaafne tumme ta'uu jira fuudhuu. Amma daawwattoota kiyya sobdi malee kuula nimattu hinaafaa'u. Kuulanii kan akkuma agartan kanatti hinaafti hin sobdi garuu. Inni sobdi wallahi laazima inni naafu namaan jaaladhu tokkoof moo wallahi naafu wallahi leshin itti kijibaa sila si jamma jaarsa kiyyammaan jaarsa qabaadde yoo kata birooniin fuudha jee haa fuudhu. Haa fuudhu? Haa fuudhu eeyya. Maaliif fuudhu? Haa fuudhu gaa. Ani ammaa jaarsi kiyya fuudhuu miti. Takka bira akka inni dhaabbatu hin fedhu. Laa haa fuudhu an adiidha akka feete ta'i. Haganaa na fuudhu deemtullee yoo taate akka feete ta'i karaan keeti karaa sii baneetiin jira. Akkasiin isiniin jaagaa amma bakka takka teenyeeti. Ayee daawwattoota kiyyaa kuulaniin akkasitti an garuu baay'een hinaafa jaarsi kiyya yoo inni yoo dhugaan kana jaalatu jaarsi kiyya taatu taate akkaan fedhe nattuun bakka san taatuuf natti ta'aaf malee garuu narratti akka hin fuune immoo abdiin qaba inshaallah. Ani immoo garuu jaarsa kiyya ta'uu deemtu haa ta'u jaarsa kiyya ta'e haa ta'u haa fuudhu jeetiin jira maaliif jennaan. Inni kun na jaalataa jaartii isaa yoon tahe yoon jaartii isaa ta'e yoo na hin jaalanne yoo ammoo na ja'an na quufeetu jaartii biraa fadhaami. Si galame jechuudha. Na quufeetu jaartii biraa fadhaami. Haa fuudhu karaan isaa banaadha yoo na quufee. Yoo inni fudhate jedhu akka inni isa wajji san bira dhaqee jiru manuma isaa taati. Akkasiin jenne yaa wanni na naasawaa jiru maal si galee. Yooniin sin jeen yooniin inni amman jaartii isaati yoo tabiroo fuudhu fadhe bar ana quufeeti ana feeneemi geefiitiin tabiroo fuudhaami san irratti haa fuudhu. Saniifuu sii galee namni sii galtan isinii galtee jirti. Hoqammee na harka dhukkube. Warreen kaanii jiraami. Ani ammootu fuudhu kiyya inshaallah fuudhu laa. Kan fuudhu? Kiyyan fuudhu. Kiyya yoo fuudhe isaa fuudhu karaan isaa banaadha. Akkasiin isiniin jaagaa hordoftootaa fi kabajamtoota keenya hedduu takka isin jaalanna hedduu takka isin kabajna hedduu takka mee maal jettaan daawwattoota kee kanaan mee galata isaanii kamii himuu dandeessa galata kee isaanii himiif mee. Daawwattoonni keenya galata guddaa qaban galata kana hin jenne kan himnee hin finne qabanii daawwattoonni keenya daawwattoota kuulanii tuubillee hedduu takkaan galatomaa baay'ee isin jaalanna baay'ee kuulanii hordoftanii bira dhaabbattanii hedduu rifattanii fi hedduu gammaddanii fi Waaw. Isin arginee jirra akka isin jaallattan jechuudha. Akkana jaallattan bar wanni nan gaddiise kaniin deengata gaddiise sana agartee sa'a tokko osoo hin gahin daqiiqaa 30 keessa nama 2000 nama 3000 ilaale. Maashaallah. Innaa bas gammachuu keessa akkasin naa gammattanii akkasin naa jaalachuun keessan hedduu takkanatti tolee jira hedduu na jaalattan hedduu na kabajjan gammachuun teessan gammachuu tiyya Garuu nama akka jedhu beektaa kuulanii nuti akka tasaa yoo booda dhugumaan heerumuu jennellee piraankii wayii nu se'anii shakkaan. Hoggaa saniis akka maal beektaa hoggaa saniis daawwattoota maaliif piraankii akara irratti kun immoo heerumni heerumuu waan ta'eef hin shakkitanii maaliif jennaan namni tokko tokko barka isaa piraankii godhaa jirtaa wanni kun maali baadiyyaa isaatii Itoophiyaan isaa mana goojjoo maal maal jaan beekte saniif warri akkas akkasii waan akkas jechaa jiraniif jecha piraankii maaliif nu seerre akara irra numa heerumna piraankii ogummaa takka. Kanaaf kuulan yoo heerumni bakka takka heerumna aruuzni kennas bakka takka wanti nu godhannu uffanni nu uffannu uffanni jaarsi keenya uffatu uffanni kurfaa keenya keessatti farashannullee bifni keenya tokkuma akkuma siif kuulanii wal fakkaatanii nuuf himaa isin lamaanii ijooltuniin akkamii obboleeyyanii warra jettanii anaaf kuulaniin obboleeyyanii miidhama. Abbaa kiyya kanattu ganda keessan dhufe natti fakkaate amma hin gaafanna. Ni gaafanna ni qorannaa qoy. Viidiyoon kararra dhaabbatee telefoona nurra dhaabbatee hin beekne bikka irra dhaabne akkasii. Kana fakkaatti gaa. Waa'ee kan kee irratti hedduu kuulanii maal jaalatanii jennee dhadhaabne. Dhaabbanne yaani hedduu takkaan isin galatoonfadha, hedduu takkaan isin jaaladha. Maaliif jennaan hedduu takka na hordoftanii, hedduu takka gammachuu tiyyaaf gammachuun teessan gammachuu tiyyaa gammachuun teessanii jee waan isin himeef jecha hedduu naa gammaddanii hedduu takkaan isin jaaladha. Akkasii roozaamee hordoftoota maal jettaan viidiyoo haa finnu gaa viidiyoo. Viidiyoon finna baay'ee takka akkuma duraan isin hin jee hedduu takka galatoomaa, baay'een isin jaalanna, baay'een isin kabajnaa. Yoomuu wal malee homaa hin qabnu. Maal irratti dhaabne beekte? Yoo wal heerumne lammata wayii piraankii se'anii jechaa irra dhaabne. Amma yaadadhee jira. Kanaafuu daawwattoota kiyya, nuti yoo heerumne dhugumaan heerumna. Kana booda piraankiin hin jiru beeka. Heerumnaan dhugumaan heerumna, piraankii illee isin hin goonu. Garuu akkuma jenne aruusni keenya tokko, wanni kenna hundi tokko. Hin jiraa miiree daawwattoota kiyya, bas ka ooma xiqqoo garagara ta'a malee akkasii beektee. Daawwattoota kiyya, baay'ee isin jaalanna, baay'ee isin kabajnaa. Hordoftoota Kuulan YouTube, hordoftoota Roozaa Tube, hundi keessanuu baay'ee takka isin jaalanna, baay'ee takka isin kabajna. Nu faana tura. Piraankiin akkuma itti fufetti jira, akkuma itti fufetti jira. Garuu nu diraamaa isinii dalayna, diraamaa ilaaluu diddanii piraankii ilaaltanii maaliif akka ta'e hin beekne. Diraamaa nuti itti laffaanee, dheebonnee, beeloynee, nama meeqa walii qabnee, waa meeqa itti baasnee asitti deemnee diraamaa kana gisee dalagaa. Wacii hedduu akka fedhe haa ta'u malee gadi yoo baate namni kun waa suuqa yoo dhaqee, bakka nyaataa yoo dhaqee, waa nyaataa, waa dhugaa, mallaqaa bilaashaa miti, waa meeqa itti Nama yaamunuu, nama yaallamtee yaamunuu yaani hedduu jabaata. Nama kana kottu har'a siin barbaada itti yaamunuu, nama walii qabachuu jechuudha. Diraamaa nuti akkasitti itti laffaanu ilaaltanii piraankii gisee goone, garuu waan piraankii kana waan basiixa kana isinitti tolan fakkaate, sanumaaf gaa nuti piraankii isiniif hojjechaa jirra jechuudha. Akkasii wanni takka wanni nan daammachuu barbaadu maal ni beektanii, hordoftoota kiyya, waan nuti akkanatti itti laffaanee, garuu nuti akkanatti itti laffaanee waan taanu kana guutuu jechuu maaliif guurtanii peejii jala gadhiistan? Laa, waan akkanaa hin ta'u. TikTok hundarratti gadhiisan. TikTok haa dhiisi, TikTok beeksisa daqiiqa takka gadhiisan, ka TikTok mummuranii haa gadhiisan, dhiisi. Achirra yoo nu ilaaltan nuufis faayidaadha, Oromoofis faayidaadha malee, garuu isin fuutanii guutuu fuutanii peejii jalatti fuutanii, Feesbuuka jalatti fuutanii, maal jalatti maaliif akkana gabbuustan? Garuu wallahi hordoftoota, maaliif jennaan ani sitti aaree aaraa illee hin dubbadhu. Maaliif jennaan beekaatuma agartee tolumaan jechuudha. Peejii jalatti amma eedamu yoo miillaalee peejii tokko jalatti seenee diraamaan keenyaa fi wanni piraankiin nuti dalagnu kun guutuun peejii jala jira, Feesbuuka jala jira, hedduu takkaan aare jechuudha. Bas aarullee homaa fiduu hin danda'u, yeroo hunda numa dubbannu waan kana aadiidha. Akka feetanillee gootan homaa rakkoo hin qabu, ani isin hin lolu, kan isinitti tole gabbuusaa. Isinin jenna kuulanni akkuma isin jette viidiyoolee akka gadi hin dhiifne, waan takka takka fuutanii dhugumaan mee wal kabajnee walaa guddisnu isinin jira. Daawwattoota kiyyaa, nuti waliin guddisnu, Oromoo hin beekna. Peejii gubbaa gadhiisanii, peejii gubbatti waan adda addaa irra barreessanii, peejii gubbaa gadhiisanii, wanni gubbatti maali liivii gubbaa kaa'anii bara. Eeywaa, kanaafuu dhaabuu qabdanii daawwattoota kiyyaa. Baay'een isin jaalanna, isinillee yookaan akkuma nu beekamtan beekamnuuf haa godhuun keessanillee hin mala. Beekamnu yuutuuba gubbaa yoo nu ilaalanii bara. Barsanii miti, namni tokko tokko hin galcha. Ayee, daawwattoota kiyyaa, akkuma isiniin jedhetti yookaan nuuf yaaddanii yookaan ofiifuu yaaddan ta'anii hin mala. Kanaafuu Diraamaa nama guutuu fuudhanii. Duuba ishee akkamiin goona? Duuba akkamiin goona? Kabajamaan karannaa nama kun nutiin kun waliin loluu hin ta'u, wal arrabsuu hin ta'u. Lolitti hin jiru. Bara barreessa hin beeka bara. jiru ittiin jira, garuu gaaf meeqa ol baanee haasofni, gaaf meeqa akkana inni haasofni. Dagaa wallahi. Yaa gaaf meeqa ol baanee haasoo jiru, wayita ata takkaa fi lama himaa fi jirra. Nuti kun itti laffaanee, itti beelonnee, itti dheebonnee, qabbana keessa, qorra keessa deemnee marra waan kana isaa walalaa itti laffaanee laffaatee ta'e isaan qallaalumatti ta'anii gisee fuudhanii Feesbuukaa fi peejirra gadhiisan, nuti kun isaan irrafachiisuun xiqqisho walii yaaduun gaariidha. Nuti walaa yaadnu eessaa, nu walii yaaduu qabna. Daawwattoota kiyya, akka tokko ta'e tokko ta'uu hin qabu, walii beekuu irra walii beekuu wayyaa jedhanii walaa guddifnu. Dhiifama garuu kaayoo isinitti wanni jennellee yookaan Yoo isin mufachiisinillee. Dhiifama guddaa isin hin jenna. Dhiifamummaa rakkoo hin qabu. Akkasii an akka kiyyaatti garuu walaa guddisuun wal cinaa dhaabbannu, garuu peejii gubbaa fuutanii nurraa gadi hin dhiisin. Hadaraa, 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 osoo hadaraa waan biroo osoo hin taane, hadaraa Oromummaa bichaaf, hadaraa Oromummaa isin haa qabattu, Oromoo, hadaraa Oromummaa isin hin jennee jira. Akkasii hanga viidiyoo biraatiin wal deebinutti, assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu, baay. Bye.